Baabu salaati fil khifaafi. Baabni kun khuffii kaayyatanii waliin salaatuudha nuu dubbata. An Jariir ibni Abdillaahi radiyallahu anhu, Jariir ibni Abdillaahi irraa odeeyfamee Rabbi irraa haa jaalatu, annahu baala, inni ni fincaane, thumma tawadda'a, eegasii ni wudu'ate. Wa masaha alaa khuffeeyhi, khuffii isaa lamaan irra ni haqe. Thumma qaama, ni eegasii dhaabbatee, fasallaa, salaate. Fasu'ila, ni gaafatame, Jariirii gaafatame, isa ka akkana dalagees amma. Faqaala, ni je'e, ra'aytu Rasuulallaahi sallallaahu alayhi wa sallam, ergamaa Rabbiitiin arkee je'e, sana'a mithla haadhaa, akkaan an dalage kana ka dalage. Fakaana yu'jibuhumul aana. Fakaana ta'e jagartee, yu'jibuhum isaan ka jaalachiisu ta'e jagartee, yu'jibuhum ka isaan jaalachiisu ta'e, li'anna Jariiran, Jariir kaana min aakhiri man aslama, nama booda amane irraa inni sahaboota irraa. Baabu yubdii dabacayhi wa yujaafii fi sujuud. Baabni kun bobaa isaa lamaan mul'isuu, ammaas yujaafii fageessuu, harka lamaan cinaacha irraa fageessuu, miila lamaan walirraa fageessuu, harka gama olii kana bobaarraa cinaacha isaatirraa achi fageessee hanga bobaan mul'atu sujuuduudha. Gaa mee hadiisa keessan nuuf hima insha Allah. An Abdillah ibn Malik ibn Buhaynaa isarraa odeeffame jira, radiyallahu anhu, Rabbi isarraa haa jaalatu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii, kaana ta'e jagartee nabiyyiin Rabbii, idaa sallaa, hoggaanii fi salaate, farraja bayna eydeyhi bayna yadeyhi, harka isaa lamaan addaa baasa, addaa fageessa. Hattaa yabduu bayaadu ibixayhi, hanga addeenyi bobaa lamaanii mul'atutti hangasi fageessa. Baabu fadli istiqbaali alqiblati. Baabni kun qiblaadha garagaluu darajaa isiin qabdu nuu dubbata. An Anas ibn Maalik radiyallahu anhu, Anas irraa odeeffame jira, Rabbi irraa jaalatu, qaala, ni jedhe, qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii ni jedhee jedhe, man sallaa salaatanaa, namni salaata keenya salaate akka nuti salaannutti, wastaqbala qiblatanaa, qiblaa teenya akka garagale, wa akala dabiihatanaa, waan halaaliin gorra'ame ka nyaate jechuu, gorraasuu teenya ka nyaate, dhaalikal muslimu, sun muslima, alladhii lahu dimmatullahi, ka isaaf irbuun Rabbii jirtu jechuu, ahadiin Rabbii, tikni Rabbii, wa dimmatu rasuulihi, ammas irbuun rasuula Rabbii ka isaaf jirtu. Falaa tughfiruu, hin diiginaa jedhe, falaa tughfirullaha fi dimmatihi, irbuu Rabbii hin diiginaa jechuudha. Baabu qawlillaahi ta'aalaa, baabni kun jecha Rabbii ol ta'eeti isa jedha. Wattakiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, godhadhaa bakka Nabiyyullaah Ibraahim irra dhaabbatee Makka jaare san, bakka Ka'abaa jaare san, bakka itti salaatan godhadhaa. Hoggaanii fi namni warri hajjii dhayxan ni beeytanii, kan dhaqinis Rabbi isin haa geessu. Hoggaa xawaafa gootee fixxe maqaama Ibraahim duubattis raka'aa lama salaatan Rabbi je'ee jechuudha, subhaanahu wa ta'ala. Sunnaadha. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Umar irraa odeeffame, Rabbi isaan lamaan irraa haa jaalatu, annahu su'ila, ni gaafatame, an rajulin xaafa bil beeyti, nama tokko ka beeytiidhaan xawaafa godhee, lil umrati, umraadhaaf, walam yaxuf bayna safaa wal marwaa, ka suksukan godhin jechuudha, walam yas'a bayna safa wal marwaa jechuudha, safaa marwaa jidduu kan godhin, ayatii imra'atahu, warra isaatii wajji ni galaa, ni rafaa, yani hiikkatee ihraama yani gaafatan. Faqaala, ni je, qadima nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, gaafii dalagaa nabiyyiitiin deebisuu deema amma. Nabiyyi Rabbii ni dhufee jee gartee, faxaafa, ni xawaafe, bilbeeyti, beeytiidhaan ni xawaafe, sab'an, hoggu 7, wasallaa khalfal maqaami rak'atayni, maqaama Ibraahim duubatti sunnaa ruku, sunnaa xawaafaa lama ni salaate, waxaafa beeyna safaa wal marwaa, safaa fi marwa jidduus ni cehe. Waqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasanatun, dhugumatti isiniif taatee ergamaa Rabbii keessatti itti hidhannaan bareedduun. Akkasitti deebiseef. Akkana godhaa fi akkas godhaan jenna, waanuma rasuulli godheef godhe himee fi hidhannaan bareedduun rasuula keessatti isinii taate. أي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم البيت، Ibn Abbas irraa odeeffame, nabiyyi Rabbii hogguma beeytii seene, da'aa, du'aa inni godhe, fi nawaahihi. Moggaalee isii fi nawaahihi kullihaa moggaalee isii hundattuu du'aa'ii godhe. Walam yusalli, hin salaanne. Kaabaa keessatti, Makka wanni beeytii keessatti hin salaanne, hattaa kharaja minhu, hanga isii keessaa bahutti. Falammaa kharaja, hogguu bahe, raka'a rakaateyni, raka'a lama salaate, fi qibalil ka'bati, kaaba garagalee. Waqaala, ni jedhe, haadihi alqiblatu, tun qiblaadha. Isii keessa seenanii hin salaatanii. Alaarraa isii garagaltee salaatta jechuudha. Wani irraa argan. Baabu tawajjuhi nahwa alqiblati haythu kaana. Baabni kun gara qiblaa garagaluu bakkuma jirtu, bakkuma feetee yoo jiraatte. San nu dubbata. عن البراء رضي الله عنه، براء راودي فم رب الرجالة، قال نجي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارجما ربي تهيجي، صلى، خصلات تهيجي، نحو بيت المقدس، بيت المقدس غرغلي خصلات تهي، 16 شهرا، 16 شهرا، باتي 16، أو 17 شهرا، يخاو باتي 17. شكيرا ويداتي أبا ديسي شكي. تقدم، حديثنا كن دبره كراني درو دبرسنه. وبينهما مخالفات في اللفظ، أمو حديث دبره في خنا جدو واتي لفظي والقبطنا بديبسي بخاري. أي عن جابر رضي الله عنه، جابر راودي فمج رب الرجالة، قال كان النبي صلى الله عليه وسلم، رقم ربي تيجا، يصلي خصلاة على راحلته، waan yaabbatee jiru irratti, gaalaa ta'uu, fardaa ta'uu, haythu tawajjahat bihi, karuma isiin deemteen, karaa qiblaa deemtu, karaa qiblaan ta'in deemtu, karuma feete deemtu irruma salaata. فإذا أراد فريضة، وقا صلاة فردي فده، نزل فاستقبل القبلة، الرابع قبلة غرغري صلاة. صلاة سنة karuma feete odoo isiin deemtutu salaatuu ni dandeessa. Qibla ammoo fardii qibla garagaltee malee salaatuu ni dandeessu. Yoo waa yaabbattee jiraatte ismarra teessee salaatuu ni dandeessa. Karaa qiblaa deemtu deemuu baattus. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود رضي الله عنه رب الرجالة، قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي لصلاة جاء. قال إبراهيم الراوي، إبراهيم راوي حديث خنان، عن علقمة الراوي، علقمة راوي حديث خنات الرا، عن ابن مسعود، واني لما سند حديثات ابن مسعود الرا حديث، لا أدري، بيخ، زاد أو نقص، salaatatti deemuun hir'isee hin beeku jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Raawiidhaan jammaan hin beeku. Falammaa sallama, oguma salaammate ergamaan Rabbii, qiila lahu, isaan ni jaame, yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, ahadatha fi salaati shay'un, wahi salaata keessatti wahi argame, wahi jijjiirameehi jedhanii gaafatan. Qaala, ni jedhe, wamaa daaka, maali sunii jedhaniin. Qaaluu, ni jedhaniin, sallayta kadaa wa kadaa, akkana salaattee, yookaan hir'iftee salaattee, yookaan guuttee salaattee. Abbaa raawiidhaatiitu shakkii qaba. Fatannaa rijleehi, miila isaa mareeti, wastaqbala alqiblataa, qibla garagalee, wasajada sajidateyni, sujuuda lama sujuuda, sujuuda saawiiti, thumma sallama, eegasii salaammate. Falammaa aqbala alaynaa biwajhii, waggaa fuula isaatiin nurra garagalee ja'a. Eega salaammate booda, qaala, ni jedhe, innahu, dubbiin, law hadasa fi salaati shay'un, sha'aniin gartee yoonii fi salaata keessatti wanni takka argamte, lanabba'atukum bihi, silaa salaanni keessa salaanni jijjiirame waatti yookaan ida'amuudhaan jijjiiramni tokko salaata keessa salaata dhufe isinittiin himaani. Walaakin, ammoo, innamaa ana basharun, haa ta'u ammoo ani namaa mithlukum, akkuma keessaniiti, nama akka keessaniiti. Ansaa, niin irraanfadhaa, kamaa tansawun, akkuma isin irraanfattanitti. Waan karaa wahayyiitiin itti dhufe hin irraanfata. Waan ammoo dalagaa keessatti waan godhu keessatti ni irraanfata, akkuma nama, akkuma namuma jechuudha. Rabbiin filatee ergatee wanni nyaatanii dhugaa ni rafaa nis ni irraanfata. Fa'idaa nasiitu, yakhluqaan an irraanfadhe, fadakkiruunii, na yaadachiisaa, na beeksisaa jechuudha. Alimuunii. وإذا شك أحدكم، tokkoon keessan ogguu shakke، في صلاته، ogguu dareeme, ogguu mame salaata isaa keessatti، فليتحرى، haa eeggatu، الصواب، sawaab haa eeggatu. Fakkiidhaaf afuriin sadii zuurii salaatu jirta. Sadiin salaate musa afuriin salaate jettee shakkite. Sawaabni sadii hakati qajeeloo beektu sadeen san qabattaa jechuudha. فليتم، haa guutu، عليه، waan sawaabaa isa waan gartee mirkaniitti qabu san irratti guutee rakaa tokko didaatee، ثم يسلم، eegasii haa salaammatu، ثم يسجد سجدتين، eegasii. Sujuuda lama, sujuudu shahwiin gaa karaan isin itti dhuftu ganaa nuuf fidaan si'a insha Allahu ta'ala. Hogguu salaamata baafattee eegas booda lama sujuuddee salaamata baafattu jira gaafa ziyaadaan salaata keessa dhufte. Yoo immoo irrinni salaata keessatti ballee wanni argamte gartee wanni argame irrina taate, sujuuddee sujuudu sahwii sujuuddee salaamata baafatta. Fakkiidhaaf amma kanuma rasuulli godheen fakkii tokko isinii kan alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli salaata iddoo salaatu jiruuti salaata raka'aa afurii lama bichaa salaatee raka'aa salaamata baafate. Wanni Zulyadeyni jedhaniini saabticha warra baadiyyaa tokko ture. Asaaboonni kaan salaamata baafatanii masgida keessa orihanii gammadan, salaanni nurraa gabaabsame jedhanii. Inni maali, salaanni ni gabaabsamte jeen. Lakki, hin taane jee rasuulli alayhi salaatu wassalaam, hin gabaabsame. Irraa fudhachuu dide waan inni jedhe. Booda gabbaheeti sahaboota gaafate, wanni Zulyadeyni kana jaa, wanni inni jiru kuni dhugaadhaa jennaan, ee jedhanii. Dachaa jeeni ol deebi'anii dhaqaa lamaan itti hafe guuttatee salaammatee sujuudu sahwii sujuudee ammas salaammate. Salaamtaan afur, sujuudu sahwii lama. Maaliif ziyaadaan eessa dhufte? Sila salaanni irruudha, salaamtaa jidduu godhe sunitiitu ziyaadaa ta'ee jechuudha. Gaafa immoo tashahuda jidduu faa irraanfate rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Irraanfatee ol ka'ee dhaabbatee akka gattaa'u gaafataniif ni dide. Dhorkaadha, salaanni attahiyyaatuun jidduu waajibaa ol kaatee dhaabbata guutte. Sana arkaanarraa waajiba gaddeebi'uun dhorkaadha. Hoggaa salaata fixate har'a hir'ina argame, sujuudu sahwii sujuudee eegas booda salaammatee jechuu, hunda kanarra qiyaafachuu dandeessa jechuudha. Hayyee. باب ما جاء في القبلة. باب waan qiblaa keessa dhufe nuu hima. عن ابن عمر، عن عمر رضي الله عنه، عمر irraa odeeffame rabbi irraa jaalatu، قال ni jedhe: وافقت ربي في ثلاث، waa sadii keessattiin rabbii kiyya wajji wal kun wal waliin waafa rabbii kiyya waafaqe jedhe. Akka Umar yaade rabban izzaan godhe. So وافقني ربي hin jenne، وافقت ربي adaba. قلت niin jeeja Umar رضي الله عنه. يا رسول الله yoon gubbatte. يا okay yaatu jinna jalaa fe. يا رسول الله، yaa ergama rabbii hin jehe، لو اتخذنا من مقام إبراهيم مصلى، odoo sila bakka maqaama Ibrahim tanatti musallaa godhanneetti salaannee hin jeen je ergama rabbiitiin. ونزلت واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى jechuudha bu'ee. وآية الحجاب، ammas aayaata hijaabaati. Dubartiin haa hajjabattu kaju. قلت niin je يا رسول الله، yaa ergama rabbii، لو أمرت نساءك أن يحتجبن، odoo silaa ammarte warroottan kee dubartiilee ta'e akka isaan hijaabbatanii je'eenii. فإنه sha'anii يكلمهن، isaan ni dubbisaa. Dubartii teetan, dubartiilee teetan البر namni gaariinii fi muuminninii fi والفاجر munaafiqniinis, asitti immoo faajirri munaafiqaatti sheekna. فنزلت آية الحجاب buutee duuba. واجتمع نساء النبي صلى الله عليه وسلم. Tasadeeysaadha ammas dubartiileen rasuulaa hundinuu waliif galte. في الغيرة عليه، nabiyyi irratti hinaafuu keessatti wal mari'atanii shira dalagan. فقلت لهن، dubra warroota rasuulaa kanaan nin jedhe: عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن akkanaan je'eenii. Haqiiqi rabbiin سبحانه وتعالى، ربه rabbiin gartee ergamaa isaa، إن طلقكن yoo isin hunda isin hiik inni، أن يبدله أزواجا خيرا منكن، dubartiilee isinirra caaltu, jaartiilee isinirra caaltu isaa kennuu rabbiin ni haqiiqii hin je'eenii jedha. فنزلت هذه الآية، آيaan kun buutee jedha. Bakka gariitti waa afur ja'a ta'an ta'a gaafa lola Badrii warra boojuu maallaqaan if furaa jedhanii Umar didee rabbiin loleef, garuu ofirraa eegas booda dhoksaa godheef. Hayyee, باب حك البزاق باليد من المسجد. Baabni kun aakii hooquu yookaan aakuma hayaan jirtu silaan mul'attu aakii hooquudha. باليد harkaan، من المسجد masjida irraa, kabajaa masjidaa jabeenya. عن أنس رضي الله عنه. Kana kun gaa wanni nu qajeelchu osoo taatee yoo ni agarte amma dandeessetti fuutee kiisha kaayyatus baaftus masjidarraa qulqulleessuun sunnaa jajjabduudha jechuudha. عن انس رضي الله عنه رضي انس irraa odeeffame Rabbi irraa jaalatu أن النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii رأى ni arke نخامة aakiidha arke. فشق ذلك عليه في القبلة jechuun نخامة في القبلة aakiidha arke qiblaa keessatti. فشق ذلك عليه sun itti jabaate amriin sun. حتى روي في وجهه hanga fuula isaa keessatti mul'atu takkatti. Wanni isa dhageenye. فقام ni dhaabbate فحكه بيده harka isaa shariifaadhaan hooqe. Masgiida irraa bakka sun irraa baasee qulqulleesse. فقال ni jedhe إن أحدكم tokkoon keessan إذا قام hogguu dhaabbate في صلاته salaata isaa keessatti فإنه يناجي ربه inni Rabbii isaatii wajji maqoo bahaa jira. وإن ربه ربين isaa بينه وبين القبلة idduu isaatii fi idduu qiblaa jira. فلا يبزقن أحدكم tokkoon keessan hin tufin jedhe قبل قبلته karaa qiblaa isaatitti kan tufne hogguu salaata jiru salaata hogguu salaatu. ولكن عن يساره bitaa isaatii fi أو تحت قدميه takka miila isaa jalatti haa tufu. Mirgatti isin tufu malaayikaaleen gabaasa guurtu kabitaatis gama mirgaatti deebi'e hogguu salaata salaatan wanni inni katabu hin jiru gartee namni dilii dalagaa hin jiru. Karaa isaaniitis achi tufuun dhorkaadha, fuula duraas dhorkaadha, miila jala yookaan bitaachaa. Hoggaa masgida keessatti hin salaanne. ثم أخذ طرف ردائه eegasii xarafa huccuu isaa qabeeti فبصق فيه keessatti tufee Rasuulli عليه الصلاة والسلام ثم رد بعضه على بعض isuma tana walitti dachaasee walin rigee hogguu kun hogguu masgida keessa jirtu أو يفعل هكذا فقال ni jedhe أو يفعل هكذا yookaan akkana dalagu hogguu masgida keessa jirtu haala tokkichaa kana bichaa si hayyamama malee kaan hin hayyamamu waaree lamaan kaan bitaachaa fi miila jala gattuu hin hayyamamu. باب كفارة البزاق في المسجد baabni kun masgida keessatti kaffaaraa nama masgida keessatti tufeeti nu dubbata. عن أبي هريرة رضي الله عن أبي هريرة وأبي سعيد رضي الله عنهما أبو هريرة fi Abu Sa'id irraa odeeffame Rabbi isaan lamaan irraa jaalatu. حديث النخامة حديثni aakiidha وفيه زيادة زيادة keessa jira. ولا عن يمينه asitti immoo hadiisni amma dabre hin jenne ziyaadaan kanuma mirga isaatitti isin tufin jechuudha qaba jechuudha. عن أنس رضي الله عنه amma asitti miila jalatti haa tufu bitatti haa tufu jee garuu beekamaadha. Ammoo hadiisni biraa riwaayaan tun mirgatti isin tufin jechuu ibsite. Qiblaadhatti isin tufin mirgatti isin tufin jechuudha ibsite. عن انس رضي الله عنه انس irraa odeeffame jaa قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii ni jedhe البزاق في المسجد خطيئة masgida keessatti tufuun diliidha وكفارتها دفنها kaffaaraan isiidha awwaaluudha isii sun awwaaltee dhabamsiisuudha masgidan isaanii akka amma zamana kanaa kanaa miti masgida biyyeedhaati isii san awwaaluudha. باب عظة الإمام الناس في إتمام الصلاة وذكر القبلة baabni kun imaamni ummata gorsuu salaata guutuu keessatti ammas qiblaa dubbachuu kana nu ibsa. عن أبي هريرة رضي الله عنه أبو هريرة odeeffame Rabbi irraa jaalatu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii قال ni jedhe هل ترون قبلتي هل ترون قبلتي qiblaa tiyya ni agartanii jedhe هاهنا kunoo karaa kana. والله akkana jee kunoo isin والله Rabbiin kakadhee ما يخفى علي خشوعكم khushuu'ni keessan hangam takka salaata keessatti isin khushuu'a gootanii salaatanii narraan dhokatu ولا ركوعكم rukuuni keessanis narraan dhokatu إني لأراكم ani isiniin harka jee kakatee Rasuulli من وراء ظهري duyda duubaanin isin harkaa. Akkaataan inni itti harku lama ja'a ulamaan hoggaa ibsu. Takka ceekuu kana lamaan jidduu ija xixiqqoo takka qabaa ja'a taan ammoo iyyuma qalbiidhaatiin Rabbil izzaan agarsiisee ittiin harkaa ja'a. Hanguma tura harku takka gama boodaatis harka ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم. باب هل يقال مسجد بني فلان. Baabni kun masjida ganda abaluu warra abaluu ni ja'ama masjidni. Moo akkam kana nu ibsa. عن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر irraa odeeffame Rabbi isaan lamaan irraa jaalatu. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii. Saabaqa ni doggome ja'a. Beeynal kheyli idduu faradooleedha. Allatii udmirat ta huqqifamte minal heyfaa'i bakka heyfaa jedhamturraa wa amaduhaa bakki doggomiinsi immoo itti dhumu saniyyatul wadaa'i bakka jedhamtu achi dhuma. Wasaabaqa beeynal kheyli allatii lam tudammar ta gartee hin huqqifaminiinis wal doggomsiise. Mina saniyyati saniyyaarraa ilaa masjidi banii Zureyqii faradoon gagabbattuun bakka saniyyaa jedhamturraa ilaa masjida banii Zureyqiitti wal doggomte. Faradoon huqqattuun ammoo heyfarraa ilaa hanga saniyyatul wadaa'itti. وإن عبد الله راوين حديث خنا عبد الله بن عمر كان في من سابق ورا دغمي سن كيستي قودا فرات الراي تي. باب القسمة وتعليق القنو في المسجد. باب نخن hirmaata hiruu masjida keessattii fi wata'liiq ilqinwi waa fannisuu waan akka suuraa waan addaat mee horsiisi wanni kee kana maal jaan inni Kan waan qabu sana. Qabu itti dhiisi. Hadiisa keessattuu inni fi kuni ammoo waan hayyamiinsi jedhamu fannisuudha masjida keessatti. Wakaana aktaru maaliin. Okay. عن انس رضي الله عنه، انس رضي الله عنه قال نجي اتي النبي صلى الله عليه وسلم ارجم ربي ندفم بمال هوريدا من البحرين، بحرين راي هوري فدان في المسجد، مسجد خيست. وكان اكثر مال اتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم يروسني الرهدو هوري ارجم ربي تدفيت الراي هورين يروسن دف. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي به الى الصلاه كما صلاه ولم يلتفت اليه كما وريسني الا. فلما قضى الصلاه وكو صلاه فتت جاء فجلس اليه فيتي وريسن برتا. فلما كان يرى احدا نم توكو اركنتان ارجم ربي الا اعطاه يخنه ملئ نم هندافو وريسني لسين. إذ جاءه العباس رضي الله عنه، عباس تربي ربي الرجالة، فقال نجي يا رسول الله، يا رسول ربي اعطني ناخن نجي فإني فديت نفسي إفين فريجينا وفاديت أكيلا أكيل سنين فري ويالو لبدري فداء في الراباسي وريباسي كستين باسي أنا جين. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم خذ فد جين. فحثى في ثوبه وريز كتشوسا خيست حما فحثاني أمرت في ثوبه كتشوسا خيست ما باس. ثم ذهب إيجسيني ديمة يقله والفورو خبر بعد تهين في الرخاء وريسون فلم يستطيع هندن دين حساب ملك فرته غورته. فقال يا رسول الله يا إرجم ربي جي مر بعضهم يرفعه إلي نما غري أججي أمري ها الفورانين الرخاء جين. قال لا لكني دي رسول إنغور جين. قال نجي فارفعه أنت إيجا كستاتي علي أتنا الفوري نغر غاري نرخاء جين. قال لا دي ماس لكي يا رسولي في مزر رخاء. فنثر منه الراجل أوريسا في الرواتي كشو أباس أما ثم ذهب يقول أما سرخاء الفور دي مجراني في تتافة وري في الرخاء في دقة من ماس إني رواية نمم أستمتين ديمني. فقال يا رسول الله يا إرجم ربي جي مر بعدهم ومتخن قريت أن أججي جين أمري جين يرفعه علي عن الرخاء الفور. قال لا لك جديد ما سير كما ربي. قال فارفعوا أنت علي ما ستبيات من الفورين الرخاء جين كاستاد نغر. قال لا ندي. فنثر منه الراجنك ما سير الرب بوستيكو ثم احتمره أما بعتني دنته فألقاه على كاهله كيف ساتر الدربة مي. ثم انطلق إذ قديسني ديما فما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي وان ديمنا جاء يتبعه بصره إجان كإذا جل ديمته ران ديمنا عباس حلاله حتى أي حتى خفي علينا أنجن رأخت أنجني فقاتي خذت رسول نما إيجا عليه الصلاة والسلام عجبا عجائب قد حالته من حرصه بولولو ساتر كسي بولولي أريد رسم قرأت ساتر. فما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي وان كان بكسن الراء وثم منها درهم. Haala diramni tokko bakka sanii hafee jiru cufa hiree fixe takka kan hambisin. Baabu almasaajidu fil buyuuti. Baabul masaajidi fil buyuuti. Baabni kun mana keessatti bakka itti salaatan godhachuu kana nu ibsa. Amma Mahmuud ibn Rabii al-Ansaariyyi Mahmuud ibn Rabii al-Ansaariyyi irraa odeeffame. أن عتبان بن مالك، عتبان بن مالك، وهو من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أصحاب رسول الله ممن شهد بدرا، أما سورة بدر من الأنصار، أنصار توتر، أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله في عتبان كن، فقال نجي: يا رسول الله، يا رقم ربي، قد أنكرت بصري، إجتي والله لجتون كنايا، إجتي جنا إيفتي جان كجلو تنرك، وأنا أصلي لقومي، أن أمة خيانين صلاة، فإذا كانت الأمطار، وقارو نبروب، سال الوادي، لينيا قلانا لقيا، الذي بيني وبينهم، نافيسان جدو خجر، والله لك سنيتي تبجايا، لم أستطيع أن آتي مسجدهم، مسجد ثاني دهون دنده جينا نبوسن تكون دنده، فأصلي لهم، خلين إنسان صلاة إنسان صلاة كده. ووددت، نين جالت، يا رسول الله، يا إرقم ربي، أنك تأتيني، أتي سلانة رفته، فتصلي في بيتي، من خي خيس الصلاة، فأتخذه مصلى، بكتي سن بكاني صلاة قرآن ويا ركون دندني خنقا. قال نجي، فقال له رسول راوي نجي، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم، أرقم ربي نجي نجي: سأفعل إن شاء الله. كاتي جت سنين قرآن رفيتي نكي الصلاة akkasi bakka san masjiida godhataa jeen. Bakka harkatti. قال عنان نجي، فغدا علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، عتبان كنجي، فغدا علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نجنم فتي جي، وابو بكر، أبو بكر وجنين، حين ارتفع النهار وقو حين ارتفع النهار وقو جان والفورة متكشو بريتي أدون الديمت، فاستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذني دخلتي إرقم ربي، فأذنت له، إذني قديفي من صار كما، فلم يجلس انتين، قد انتين إرقمان، حين دخل البيت وقو من سينة، ثم قال نجي: أين تحب أن أصلي من بيتك؟ إيسا جالتا من خيت الربكان صلاة؟ قال نجي: فأشرت له إلى ناحية من البيت، من أخي خيف جگرتي موغا من الراتات تكتي. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرقم ربي ندابتي، فكبر، تكبير تقولي، فقمنا، ندابني، فصففنا، صفي رقوني، فصلى ركعتين، ركع على صلاة رسول ربي عليه، ثم سلم، يقسيني سلامته. قال: وحبسناه على خزيرة، إرقم ربي نكأبني، ni azumne deemuu dhoorkine، alaa khaziratin، shuuroo foon qabdu hariisaa tajaniin sun irratti nu wajji nyaattaa jennee hiinee, isan hiine jechuun inni dhoorkine jechuu, deemuu taa'i jenneen. Sanacnaa lahu، isaaf ka goone shuuroo san. Qaala: fasaaba fi lbeyti rijaalu، namni hedduu wali qabame jamana keessatti. من أهل الدار، ورا منات الراحة، ذو عدد كثير جج عدد كثير، نما يدو خطان إنسان، فاجتمعوا ولكب من، فقال قائل منهم، تكون إنسان نجي: أين مالك بن الدخيشن؟ إن مالك بن الدخيشن أيس جرا؟ أو الدخشني، مكان سايو خاكنا، شك من الراوي. فقال بعضهم، قرين إنساني نجاني، نما ديبسان نمتشخنا ديبي سورة: ذلك منافق، سم منافق جانين، مالكين سم منافقا جانين، لا يحب الله ورسوله، ربي في ارقم ربي تسنجالت. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارقم ربي نجي وقوخنا: لا تقل ذلك، أكسن منافقا جين، ألا تراه، إن أغرتو جي، قد قال لا إله إلا الله، لا إله إلا الله جاني قل إن أغرتني جيما، يريد بذلك وجه الله، سنين فول ربي بربادو. قال نجي: الله ورسوله أعلم، رب ما في رسولي بخايا سنجين أكن خاما رقم جي في كنجين. قال نبي جيما نو، قال نجين أبو ما مدرا مدرا بجاي روحنا جين خمالك قافت خان. قال نجي: فإنا. Naraa nuti isa ni garra jeen. Wajhahu fuula isaa wa nasiihatahu nasiihaa isaatiis ilal munaafiqiina gama fuulaanis gama munaafiqaa garagala gorsallee munaafiqaafi godha. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي نجي فإن الله قد حرم على النار ربي نبي درت حرام قدي حرام قدي جي من قال لا إله إلا الله نما لا إله إلا الله جي يبتغي خبر بعد في ذلك جي سنين وجه الله فول ربي سنيف كيسا بيتني كيسا إنجيناني.